obboleessaa. Namni ati jaallattu yoo fuula sitti guure jarjartee hammeenya isaan dubbatiin bor gaafa walitti deebitanii araaramtan gaabbii cimaa keessa seentaati. Nama gaarii of gochuuf jecha hiriyyaa keen xureessin dhugaan booda si gaafataati. Yeroo mara dhugaa dubbadhu gammachuun sobarraa maddu yeroo maaf malee booda sin fayyaduuti. Dhugaan har'a dubbatte bultee si boonsiti. Oduu jetteen amaniin amantees kan biraaf hin dabarsin gaaf tokko si qaanessitiiti. Yeroo namni si arrabsu ati sin arrabsin jalaa callisaan ofiifuu gaabbee dhiisaati. Abbaan manaa kee yookiin haati manaa kee waadaa waliif qabdan cabsee yoo haala mijeeffate yookiin mijeeffatte aariif xiiqiin atis waadaa keen cabsiin diinummaa si yaadiiniif bor cubbuu waadaa kee lakkaa'u kaffaluunsaa dirqamaati.